Itoophiyaan isaan baanan kun saayikoolojii nafxanyaadhaan ijaaramte. Saayikoolojii sana amma Oromoon cabsaa jira. Kanaaf batattisu. Itoophiyaan immoo akka Itoophiyaatti itti fufuu yoo barbaadde, Oromummaa kana jaallattee osoo hin ta'in dirqama accept gochuu qabdi. Lakkiin fudhadhu yoo jette hin wagaana jechuudha. Waga'uu beekta, daa'imni gaafa aannan itti kennan xuuxxuu gaafa ishiin didduu kana jidduu kaanii waga'u. Hin waga'amti malee wajjin jiraachuudhaaf dirqama aadaa, seenaa, afaan sabaaf sablammii biyyattii kana fudhachuun dirqama Itoophiyaati. Ayi, lakki, Itoophiyaa jechuun sirbi ishii way malaana shaaluu way malaa malee. Kaayyoon keenya guddaa, mul'anni keenyas fagoodha. Oromoon fayyaa haa bulu. Rakkoon Jawaar qabu Oromoo tokkoomsuu jaalachuudha. Rakkoon Jawaar qabu Oromoo bilisoomsuu fadhuudha. Rakkoon Jawaar qabu mootummaa Oromoodhaa jaaruudha. Rakkoon Jawaar qabu Oromoonni qabeenya isaaniitii fi beekumsa isaaniitiin akkaaniif if dura tarkaanfatanii galma gahan taasisuudhaaf halkanii guyyaa carraaqu. Rakkoon Jawaar qabu dhugaa dubbachuudha. Rakkoon Jawaar qabu waan biyya keessa jira ummata ala jiru beeksisuudha. Rakkoon Jawaar qabu ololaaf bakka kannuu dadhabuudha. Rakkoon Jawaar qabu ummata silaa nama dura deemuu malee nama booda deemuu hin beekne if jala oofuudha. Isaan jala deemuu dadhabu. Isaaniif dura aansuu. Rakkoon Jawaar qabu cicha waada waan ummataa seen irratti haga lubbuun isaa wareegamtuu fi hanga kaayoon isaa galma geessu irra cichuudha. Kana rakkoon Jawaar. Rakkinni Jawaar qabu rakkoota kana. Warri rakkoo tun hirriiba dhorkitee Jawaar balleessuudhaaf wal jaartee lafa jalatti deemaa jirti jechuudha. Oromoon tanaan shororkaa'uu fi mufachuu fi takkaayis akka malee waa laaluu hin qabdu. Osoo Jawaar rakkina anaannachuu Oromoodhaan qabaanne, Oromoon akka dhabamtu barbaadu har'a Oromoo Jawaar hin arrabsu. Osoo Jawaar dhugaa dubbachuu irra cichuu hin qabaanne, ho Oromoo kijibuu barbaadu har'a Jawaar hin arrabsu. Rakkinni Jawaar rakkinootaan isinitti hime kana. Uummanni kaleessas wal loleen beeku, arras wal lolaan jiru. Kan uummata walitti buusu nu jechuudha. Warra mootummaa keessa jiru kana laallachuu qaba jechuudha. Uummanni keenya hin sobu, soba nuuf barsiisaa jira. Uummanni keenya hin hatu, hata nuuf barsiisa, hanna nutu barsiisaa jira. Uummanni keenya waliin jibbu, nutu jibba barsiisaa jira. Kanaaf namni nuyi waliin dubbachaa jirru biyya balleessuu hin qabnu miidiyaadhaan. Nagaa biyyaa booressuu hin qabnu hooggansaan. Qumaara hojjechuu hin qabnu. Tokkummaan akka dhufu, uummanni akka wal jaalatu, sabdaneessummaan obbolummaan akka jabaatu gochuudha qabnaa. Ka jedhu dubbachaa jira. Namni itti dubbachuu jirru uummata rakkachaa jiru kanatti miti. Isa nutu rakkisaa jira. Namni itti himaa jirru warra mootummaa keessa jiru gadadoon uummataa oddoo daa'imni laamaa mojoo makara argitu, haati deesse akka hin yaalamne odoo rakkattu, ammoo kan kun itti dhagahamuu dadhabee waan biraa dubbatu kanatti hima jira. Nageenyi uummata keenyaa bu'uu qaba. Miidiyaan kana dubbachuu qaba. Jaarsi kana dubbachuu qaba. Hayyuun kana dubbachuu qaba. Uummanni keenya dhumee jira. Kana sirriitti jala lafa qabsiifne yoon dubbatiin uummataaf dhaabbannee hin jiru jechuudha. Kana wanni hojjechaa jira. Hattuuf xabaqaa ka dhaabbatu isaatu hattuurraa fayyadamu. Naasuu malee uummata keenya qoqoraa halkan wiskii facaafattu. Ta uummata keenya shuumoo nyaachisaa gaafa Haayila Sillaasee haadha qoraanii ja'ama. Gaafa dargiidhaa haadha bishaanii ja'ama. Gaafa wayyaanee araraafamaa baatee haati Oromoo. Gaafa amma Oromoon na bulcha jennullee naasuu malee uummata gizee saamu rakkoon ka jirtu mootummaa keenya. Hoggansi mootummaarra jirus heeraaf dhiyaachuu qaba. Mataa uummataarraa gadi bu'uu qaba. Hattuurraa hafuura baafachuu qaba uummanni keenya. Enough is enough. Gee hattuuf xabaqaa ka dhaabbatu isaatu hattuurraa fayyadamu jira. Yoo hattuurraa fayyadamu jiraachuu baatte, ta dubbachuu jiru tun ta uummataati. Hattuun firan qabdu. Hattuun gandan qabdu. Hattuun amantiin qabdu. Hattuun hoggansa ta'uu hin dandeessu. Bu'uu qabdi mataa uummatarra. Shirtuu, yartuu, moortuu, sansalata hattummaa diriirfattee naasuu malee uummata keenya qoqoraa halkan wiskii facaafattu tana, ta uummata keenya shuumoo nyaachisaa ifi immoo coomaa nyaachaa ooltee bultu tana mataa uummatarraa gad buusuun yeroon isaa ammaa jechuudha. Yeroon isaa geesse, yeroon isaa amma. Bu'u qaban uummatarraa, gaafatamuu qaban uummata. Diraamaa garee qoqopheessanii hojjechuudhaaf shaakallii godhaa jira miidiyaaleen hattootaan hoogganamu. Diraamaa uummanni Oromoodhaa wayyaanee irraa baree jira. Amala wayyaanee san dhiisaa, diraamaan isinirra beekama. Dhiisaa, isin hin baastu, hin dalagu diraamaan akkanaa. Inuma diraamaan akkanaa hin dalagu. Saniifuu uummanni isin taajjabaa, diraamaa akkanaa dhiisaa, qoosaa dhiisaa, mataa uummatarraa gabbu'aa, uummanni harabaa baafatu, mootummaa sirna qabeessa, mootummaa naamusa qabdu, mootummaa aantummaa qabdu, mootummaa uummataa laalattu, mootummaa uummata fi jaalatu, mootummaa jireenya uummata fi jijjiiruu feetu, mootummaa dhugumaan uummata fiitiif hojjettee bilisummaa dhugaa san uummata fiitiif dhugoonsuu barbaaddu utubamtee gadi ijaaramuu qabdi. Share godhaa, warri waan kana dhageeffattan hundinuu ilmaan Oromoo biraa haa dhaqu seenaadhaaf. Tokko tahaa, tokko tahaa, naqqootta wal dhageeffadhaa jettee hayyoota kee walitti oofuudhaan. Arra silaa dhiibbaa gootee Lammaa gabbaafte, addunyaan guutuun Itoophiyaa, addunyaan guutuun Itoophiyaan si jalaa hafti. Hanga inni jaalatamu, hanga inni dhageettii qabu, hanga inni beekumsa qabu, hanga inni ijaaruu danda'u. Jarri inni nanan walitti dhiibisiin jiru kun ammaa ijoollee Marroo fi Taayyeen faan ijoollee wajji baratte, ijoollee garaa wal beektu, Jaawarii fi Lammaan hanga wal jaalatan ni beektu. Bar nama wal hin beekne kaabaa kibbaa walitti dhiibisiin jechaan jiru. San gubbarraa Lammaan hoogganaa Taayyee ture, nama wajji dalagee wal beeku. Ati dhiibbaa irra goonaan namni kun gartee duraanuu akka gartee wanni wal qabata malee. Sigale amma maal maal jedhaniiti namni gartee gara yoo ati hey jetteen duraanuu morma wal beeku jechuudha. Sirbuma qofa eegalu malee mormi ka beeku waliin sirba jedha. Duraanuu morma wal beeku jechuudha. Marroon as bahee maal jedhe? Taayyee jechuun nama akkanaa akkanaa jee amala nuti Taayyee irraa hin beekne bareedaa hunda nu himuun ture. Maaliif? Warra wajji ture, warra wajji qabsaa'u ture. Sigale warra wal beeku jarri walitti gartee tokko goonee fuula duratti haa tarkaanfannee bineensa kana xumura haa goonu kan isin jechuudha. Saniifuu nama jaarameetu gartee sabaafillee sagalee ta'a. Nama jaarameetu gartee firii yoo dhuftellee firii san fudhata. PP'n maaliif fudhattee wanta waan jaaramteef? Mee PP'n Jaawar caala qabsaa'e Abiyyi mee naan. Abiyyi wanni itti muummichi ministeeraa ta'uu danda'e Jaawar caalaa dhageettii qabamoo? Jaawar caalaa hayyummaa qabamoo? Jaawar caalaa political science ta'e moo? Maali? Waan ijaarsa qabuuf. Qeyroo Itoophiyaa akka qalabatitti Jaawar harka kaayyate san wanni harkarraa baasee harkasa kaayyateef maali? Waan ijaaraminsa keessa jiru. Jarri kun ijaaraminsa keessa naqu qabu. Dhiibbaarra goone galee waan kana mariif dhiyeessu waan safaaxaa miti, wanni nanaasuuf jiru. Si galuu qabu. Duutii itti fufti. Duuti tun akkatti hin fufne yoo kan barbaaddu taate ijaarame. Ijaarame. Namni kun sirna isaa malee irra sin kaayyanne siin jeetiin jira. Aangoo isaa malee, kursii isaa malee, ati feetu du'i, feetu nyaadhu, feetu dhugu, dhimmi kee isa yaachisu. Hoggiitti tole ka'eeti mana ati gartee sadaqaa kadhattee as ceetee ciceetee kuulii jaarrattee gartee ilmaan gubbaa qorqorroo lama keessa dhufee diigaa jechuudha. Dhufee diigaa jechuudha. Maaliif akka namniif jibbee bakka irraa yaa'u kun dhumu barbaada jechuudha. Ilma namaatiif humanity wanni jedhamu isa bira hin jirtu. Humanity wanni jedhamu isa bira hin jirtu. Sanuu eebba haadholeetiin inni jira. Haadholee boochisaa. Ilmaan asirra kaayyattee mimmaan kana xuruurrachaa haadholee har'a kana mee ilaala. Amma jaarsa tokko faan garree kan jaawar post godhe. Haa, ilmaan kiyya gaastirii keenna jira. Kottu bahi. Ija diimtuu garsiisaa, hawaasni yooniif ija diimtuu garsiisan malee kabajaa namaan kennu, hawaasa ulee wareegee namni leenjii kenne isa. Isa namicha kana. Ifii afaan dhooyfateeti akka nama humaan balleessini taa'ee gartee harka hofa keessa kaayyatee akka miskiinaa godhate. Bar nama dubbiin ajaa'ibaa galteef. Garuu filima dafee namni jala dhaqqabu kana taphata. So kana hunda, diraamaa kana hunda ummata keenyarraa seenaa godhuudhaaf ijaaramuu qabna jechuudha. Ijaaramuu Oromoo qofa osoo hin taane ifiif qopheessinee sabaa sablammii wajjillee dubbachuudhaaf qophaa'uu danda'uu qabna jechuudha. Hawaasni keenya dammaqe. Awwaaniin si kadhu waan hayyoonni kee siin je'e fudhachuudhaaf qophii ta'e. Ijoolleen qabsoo tee keessa guddatte, mooraa kee keessa guddatte, nyaachiftee obaaftee guddifatte. Nama kaambii waraanatti hin guddatin. Kun amma bar kaambii guddate sabaa guddise hin jedhamu qaallichi maangoo qabu kun kaambii guddatee kaambii tana keessa si cafaqan wanna si godhan mataan taatu si tuqama waa hedduutu gartee ififuu maraataa taataa jechuudha. Tanneen amma ijoolleen hin walitti dhiibii tokko godhi siin jiru kun ijoollee mooraa qabsoo Oromoo keessa dhalatte. Mooraa qabsoo Oromootiif torchi taatee hidhamtee caccabtee xiqqaattee arrabsamtee kabalamtee itti tufamee saba kanaa jechuudha. Gidiraa meeqa gartee gidiraa meeqa garte. Laal yoo dalaydee argatte immoo yoo akkanumas dhufee irraa sa'oo sa'oommattamee naa hin yoo dalaydee argattee bakka carraayxee huuy jettee yoo carraayxee argatte moo yoo akkanumatti rabbi allaatu nasiib akkanumatti tujjaara si godhe akkanumatti abbaa qabeenyaa yoo si godhe qabeenyuma sanuu akkatti manaaj gootuu si rakkisaa bara. Qabeenyuma sanuu akkatti manaaj gootu hin beektu bara. As facaaftee bireedduu tana makiinaan bittee maaliin manaan jaartee maaliin goote yoommoo zeeroo irraa kaatee carraayxee caccabxee gartee itti fidde si galee itti fidde wanni kun gartee dhiiga keeti. Warra wajjin cinqamtee jira. Warra ollaa kan wajjin cinqamtee jira. Aalii gartee fagoo tan wajjin cinqamtee jira. Wanni kun sa'oo si seenti jecha sa'oon coraa gurraacha jette Oromoon hojii mammaayitti. Coraan gurraachi kun hangam takka si ilaalata. Sa'oon coraa gurraacha jette. Amma kun karumarraa qabsoo Oromoon rabbi fidee. Ijoolleen walitti oofi jirtu tarakkattee cinqamtee itti taphatanii gartee wanni namaan hin je'amne hundi je'amteeni sa'oo siitii jechuun yoo harka seente gartee laal halkan hoggii tokko rafu tokkootu harkatti eegaa jechuudha. Nu harkaa buutii jenni. Kun ammoo itti tujjaaramee itti enjoy godhee itti gartee bebbereedduu Amaaraa tana hunda indazaa na hojjechisiisee he don't care. Maaliif duraanuu qabsoon kararraa itti dhufte kararraa waan lafa teessu rabbi itti fidee jechuun nasiiba. Si galee? Saniifuu ummanni keenya laal nama gartee qabsoof ayaa qabu, nama qabsoof laffaatii qabu, nama qabsoof gartee ni jiraami itti laffa'e waan itti laffaate takka bar maaliif rabbiin halkanii guyyaa ka'ii soomanii salaatii cinqamii rakkadhu agabuu oolii maal na abbadi maaliif jaa jannataan see kana wanni itti hin rakkatin bu'aan qabdu silaa bar rabbiin osoon hin salaanne osoon hin soomannes arjaadhaa sii kennuma qaba laffa'i jechuu argisiisa osoon hin laffa'in akkanumatti itti dhufee jechuudha allaatu nasiib akkuma jaraan jee sani anuu wayiin wanni hin dhufeem ijoollee yoo barattee dhiiftees tiktok irraa tetteessuu dhiisaa jeenyaan sii gala akkas irraa wanni sun dhugaa beeku jechi dhugaa guyyasuma dubbate. Si galee? Saniifuu jarriin anjuu kun gartee warra rakkatee cinqamee gartee yaa rabbi maana uumtetti rabbi diina jalaa baase waan ta'eef walitti dhiibnee jara kana tokkummaa isaanii uumnee Lammaa Magarsaa, Jaawar Mahammad, Taayyee Dandayaa, Marroo Dirribaa si galee? Marroo amma field marshal godhu qabna. Field marshal si galee? Amma muummicha ministeeraa Jawwee goonamoo Jawwee goonamoo Lamma goona? Eenyu goonamoo? Lamma goona Lamma goona Jawween next Taayyee pirezidaantii goona pirezidaantii naannoo Oromiyaa. Si galee? Akkasitti aangoo adda fuuneeti wanti isin deemte. Warri jala yaatanii si sokke oduu himaa jira. Waajjira galii fi maarree jira. Waajjira maa inni xiqqishoo jira. So aangoon hedduudha bara. Nu hunda warra akka sheekaa mutaa kana hunda warra asirraa laayifii sii galee waraabu kana hunda nu geessi bara. Lammaa miti. Lamma goona boo. So lammaan kun beeyta haasawa kana beekta. Yaboon wanni haasawa bara. So san ni filanna, rakkoon hin jiru. Saniifuu wanniin isin hin jiru, wanniin isin dhaammadhu, obboleeyyan kiyya, du'a Oromoo dhaabuu barbaadda, mana Oromoo kan diigamne dhaabuu barbaadda. Hawaasni yoo hin ijaaramin loon ni beeytame, loon akkanumatti san yoon ijaaramin, yoo kallattiin kaayini, hawaasni gartee maa ka'eef irraan lolle, maa ka maar akkamiin lola hawaasni? Hawaasni akkamiin lola? Awwa, jawwee immoo akkamiin irra guddaan namaa jawwee jaa bulammaa jawween simoo bakka adiisiif ati duraanuu waa namaa dhiisuun tokkoffaadha. Obbolummaan rakkoon qabu miskiin. Inni siif dhiisa. Inni duraanuu amaluma isaati waa namaa dhiisuun. Si galee? Lakkii, obbolummaan jala dhufe, jaawar jala dhufe. Saniifuu anammoo wanni isinit dhaammadhu, wanni isin kadhadhu, obboleeyyan kiyya, ijaarama. Yoo ijaaramne gartee tabba baana. Wal qooduu, wal qocholuu, wal rakkisuu, wal miidhuu dhiisa. Gandummaa wal qooduu, gosummaa wal qooduu dhiisa. Tokkummaadhaan saba keenyaa sagalee tahan jaa. Sheekka Abbutaa baay'ee isin jaalata, baay'ee isin kabaja. Tanuma gartee share walii godhaadha. Namni gartee duutii mucaa saniitti dhagayamte viidiyoo kana share godhi, sagalee tahii fi ani wanniin jiru laal. Doonaald Tiraamp maal jedhani beekta? Yoo nama Ameerikaa afran Hamaas harka jiru san Hamaas gadhiisuu baatte, waan Hamaasiif bu'aa lammii Ameerikaatti hojii qaldiin hin jirtu jedhe. Takka jii qabadhu. Joo Baayiden maal godhe? Ummata Ameerikaa ka hidhaa jiruuf jecha Kuubaa teroristii jalaa baasee ummata kiyya isaan gannaa dhiisisee. Hoogganaan ummataa dhimmamu kana. Ummata jechuun fooyyee miti. Kun ammoo qaallicha hoggii ummanni dhume lakka ummanni boohuun inni gammada. Lakka ummanni rakkatuun inni gammada. Enjoy itti godha, isiniifuun galu jaani. Isiniin galuu, waggaa 20 booda isinii galaa jaan. Si galee? Saniifuu waggaa 20 booda naafi ati jiraachuu Rabbii beeka. Rabbii beeka. Amma inni kabajaawwanni isa gaafa nurra deebine ummata waggaa 20 booda kan amma carraaquufi jiru san bulchu qaba malee nu bulchuun qabu. Si galee? Ummata waggaa 20 booda kan yaaduufi jiru san garteemi. Bakka filannoo lammaa hayyee lammaa fi jawaaris akkamitti tokko boo aangorratti hanjaman hin jiru beeka jedhe. Aangorra namni gaariin lammaan ni dhiisa. Lammi hin yaadina, lammaan ni dhiisaa. Lammaan ni dhiisaa. Yoo itti jabduu taate deem jaan, lammaan irra hin kaayyan. Maal isa dhugatti lammaan sun irra hin kaa'anne deem jaan. Ban namni dhiitti akkasii hin jirtu wallahi namicha. Miskiina. Nama hangas takka jaalatamee deemu namaan jiru. Haga arraa bar hawaasa keessaa bahuu didee, onnee hawaasaa keessaa bahuu didee hawaasni takkachaa jira. Yaa Lammaa takkuma dubbadhu jedhanii rabbi sodaadha. Eh? Takkuma dubbadhu jedhanii nama hangas takka osoo jaalala qabu aangoo obboleessa kiyya bira duran dhaabbadhu jedhee dhiisa. Lammaa Magarsaa. Kabajaa siin mala. Baay'ee isa jaalanna wallahi.